Galataan galchaa fi waaqa koofi toosaa tolsineensa. Achi nagaadhachi. Gifterii guurtee fiddee dhuftee namoota kanneen mati qaba. Taaptaapii ma qofaadha giftaroonni jiran amma sa'aatii kana. Yookiin isa moosisaa yookiin naannoo moosisaa. Taaptaapii maalan si maamale si giftara filaatee. Maa meeqa suureera? Mana ibbaaf digdama. Ibbaaf digdama. Baay'eedha. Ibbaaf digdama ibbaaf digdama. Anaan nama afur bichaa nama shantu jira sayyuu taaptaapiin godhanii qalkidaanii bichaa. Maamilli koo amma na gammachiisu jechuudha seenaatti. Kan piroofaayilii obseetu kaati achi seenaa obsee bira seenaatti taaptaap godhaa deema. Let's go. Hundumni keessan. Nama tere nagaadhachi. Jirra dhugaa waaqa. Baddan immoo barbaada. Wanti sun balleessi. Foon gaafa goonu fooliin keenya hin qabu. Yaa kootu na dhoksite. Nene. Taabii goon. Share copy link gochaa tap tap godhaa sirriitti. Waa iddoo tokko sitti agarsiise viidiyoo tokko siin Annaa waa takka nan dhoksine maalime? Maali waa takka iyyuu nan dhoksine? Nani maalan si askoosu? Anwaar isa biraa dhufte mini ariif sirriitti copy link godhe. Tap tap godhe sirriitti laa kunoo fudhadheera nama kee. Yaa deemaa dhugaa. Ana achi dhaqaa jechaa jira. Na Maalan si askeessu? Ani iyyuu baay'een jaalladha dhugaa nu haaraa koo. Caaqastii dabarsa. Baay'ee si jaalladha. Kabajee jecha kee dhagee dhufee tap tap na gochaa jiraan. Haadhoo koo galatoon dhugaa. Warra jettanii tap tap gochaa jirtan isis bakka hin jaalladha. Obsee bira seenaati tap tap godhaa jirti. Namoota itti himni hin batan bakan. Lakkii akkasitti waamne laa. Namoota dhufaa jiran baay'ee guddisuu jaalladha. Gifteroota tokko sitti waamne. Nama meeqa ta'e ammas bira? Nama torba. Akka deemaa ammallee warra. Anwaariif guddaadha kun. Simboo koo haadhoo koo galatoon jirti. Dhugaa jedhame Anwaar. Ammoo kana jaallattaa biikoo. Wayyoo wayyoo dhageessee waan kan jechaa Maal jedha? Jaalala dhumaas jaallatamu. Leensaa koo. Galatoomaa Teediyyee. እና መልካም ቀን ይሁንልሽ። እንደወጣሁ ደግሞ እደውልልሻለሁ፣ እንገናኛለን። አይሻልም? አይ ነገር Dhugamaa inni dhoksitanii waan gootan qabdu. Nuti moo? ኧረ ማለት ነው። Gidduu kana zimmettanii natti hin tolle zimmitaan keessan kun. Ay lakki dhugaa rabbi. Waan si dabalna maal jechuudha? Guyyaan isaanumti immoo akkasinii gochuu wayyeedhani. ኧረ በስመ አብ ምን ሆነሻል? እግዚአብሔር ምንም ነገር የለም። እንዴ ማን ነካዱፍ moo? እግዚአብሔር ምንም ነገር የለም። ከኔሳ በር ማን ማውለድ እነሱን አይ ቢጎንልን እነሱ Weera jechaa jira. እና nama meeqa si bira irra asti ድርጅtii kee kana እንትን erika ታወቂ Dubba dubba dhumees keessa jira. Obsinaan travel agency jedhama. Namoonni xiyyaara ምናምን ምናምን barbaadan jechuudha. Namoonni biyya alaan danda'amaa obsi? Danda'amu. Tikeeta bicha. Yaa itoo Haali biyya alaa deemama tikeetiin kutamaan yaa biyya alaa namoonni biyya keessaa keessa ምናምን yaa barbaadan obseetiin haasofsiisaa karaa keessaan. Viidiyoos hin hojjenna aski hin dhufna taa'imii ta'e. Amma anis ka'eera waanta ta'eefi. Fataa jedhu gaa. እና ደግሞ ሰርፕራይዝ baay'ee jiranii sitti agarsiisu. እጠብቃለሁ። የምር Anwar kottu rakkoon qabu si ergina. እና እመጣለሁ። በቃ gargar fakkeessa. Tole anillee baay'ee hin turu fakkaata. Dhugaa dafeen naa bilbili garuu. በቃ siin dawwala ammas ijoollee irraa akka jenna. Mana mooteka. Nu waamte dhugaa rabbi. Argitanii jarreen nama eegunoo. እና namoonni obsi follow hin godhanne follow Waa keertaa'e? Araabtiin jiran. Silkiin bilbilaa jiranna. እና wala garra bakka ani ስልክ ተደወለባት መሰለኝ። Guest isin galcheshiin haasofna maatiin kolfa. Kan garaa koo rabbiin hannuwwatu. Eden tsubbuki maare. Nanna beetii naa bakatu. Nama irratti dawwale. Rakkina koo bakka wal argina. Dhugdaa? እና ማለት ንፍታ Rakkina qabu naannoo. በቃ Kan garaa koo rabbiin hannuwwatu namummaa kootti isheen jaallattu. Nan dhabeetii naa guest ergata isin hin galcha taraa taraa. Shaggee gaarii qabaatu. Rabbi guddaa naaf haa baay'isu. Hanga beektuu fi sin harkisu. ኤደን ኤደን mute mute ማድረግ አሪፍ አይደለም። Mute ይከበራል። ኤደን እና ሊላ ምን case ነማ Rabbi guddaan obsaa naaf haa baay'isu. Humnaan qabeen gabeetta. Tigisti koo haadha koo jirtaa? Anoo harka koo isin galche dhugaa. An dubara jaalladha beektaa dubara hin galche. Happy koo. እናት intala Jimmaa dha. Maal jedha? Intala Jimmaa jedha. Akkasumaadha maarree akkamati? Nagaya qabdaa? Haadha koo. Siin jira gashti koo dhugaa. Nagaadha miti? Jirra dhugaa rabbi. Viidiyoo beekaa? Akka nun irra faara dhugaa. Baay'ee magaalaa jaartee viidiyoo beeka hidhanna እኔ ቪዲዮን ባታናን በቃ ይደብረኛል። እኔ አንቺ ልጅ ላግባሽ እንዴ? ወንድናሽ እኮ እየጨመረ አንቺ በስመ አብ በይ። ምን ችግር ችግር አለው? እኔ ባገባሽ አሁን ችግር አለው አይደል? እንዴት ነህ? በእናትህ ደህና ነህ? ችግር አለው? አለሁልሽ፣ አለሁልሽ። እንዴት ነሽ? ላስቀይስ እንጂ ወሬ ላስቀይስበት ማ ምን እ? ማለት? ሶሬ ሰጎቴ ምናምን እያልኩ ነው። Sorry, araara እንትን personal normally araara ነው። TikTok irratti viidiyoo tokko tokko ምንድነው ዋቴቴ argaan ture. እና ለአንቺ ምን ሆነሽ ነው? እንትን mute አታድርጊ ወይ ካሜራሽን እንትን አታጠፊ። እየተሰማል ምጫ በጋም ኮፍያቤ maala sooree duukaa relationshippiin keessa Brother እና sister ከዚህ በኋላ ምንም ነገር ዱአን ላይ ዋንም ብራ ዱሪ አመዲስ ነው በቃ። ዳራራራራ Bakkeen gara asiitis fira baay'ifannaa jaarsummaa deemna. Es Naannoo kanaati jechuudha. Bareedaa jira dhugaa. Hmm? Sitti bareedaa jira. ኧረ አንተ ፍታ፣ ሌላ ነገር አውራ፣ ሌላ ነገር አውራ። አይ time ላይ ነው። የወጨቸው ዲስታይ እ? What the hell? አንተ following ከሚሊዮን ጋራ oh. Isa dhiisitti tadamma yeroo ta'e qaama Sorry, bro. qaama seeraan ture yeroo ta'e. Si argeen ture? Yaa. Eessatti? Naannoo isa beektaa gaafa intinii keessanii sana gaafa Baalta harka Art Academy intinii the last day. Mono gaafa monoloogii moo? Maalamni madarikirra dhiichistu monoloogii keessa. Akka achi ራሱ እግር ብይሽ የመላጣ ልጅ koosiitiin ቆይ akkaawuntii keessa irra cufsiisan. ኧረ aannan nama gaariidha በእናትህ ምስኪን ነች። Nagaan basuuf jetti by the way. Man Chicken. Chicken salad, wow. Aannan ani maaticha sindabadaba dhuga. Arraba situ barsiisee ni moo? እንዲህ aannan aannan arrabammoo arrabadhaa gaafa na arrabsitu naati. Illeen arrabsitu. Egaa wal loluu keenya si arrabsiteen anuma. Amma qoy amma inni aartii kun sin irratti barattan kun amma nu biratti hojjetama. Maal jechuudha? Amma si blocking jettu እንትን jettu የሆነ ነገር አሁን ደግሞ ኪሳ barbaannettu የሆነ ከዛ ጎሊ ምናምን waan akkas akkasii jira beekta. Maaloo beektaa, monoloogiin waan inni qaba rule mataa isaa qaba. Stage movement irratti tokko bareedina godhata. Stageiin tokko hiika mataa isaa qaba. Yeroo lafti ta'u negative gadda ምናምን, center irratti immoo wantoota ijoo dubbii kee, right irratti immoo gootummaa ምናምን kanatti himattu. Left Kun rule stageiidha. Zaan monoloogii kee fudhattee yeroo baatu blocking isa kanadha jechuudha. Asiif achi deemtee gara duuba yeroo deemtu immoo up stage yeroo deemtu immoo abdii kutannaa du'a ምናምንidha kan irratti himamuuf. እና warri kun kun gaafa monoloogii ta'u immoo everything qaama keen fayyadamta, gesture keen fayyadamta, sana sanadha. Atumti astamaarii ta'uu qabda dhugaa rabbi. Barsiisaan jira baay'ee. Achitti. Nan qoose, nan qoose. Mana barumsaa naan banu jettaka. Jaarri si bira jira dhugaa rabbi. Okay. Samma. Adammoo gobaziidha bakka. Atamma maal goota waan barattee kana waan beekta barnoota qofaa otoo hin taane gara social mediatti fiduu sii galatti social media irratti fiduu ofii kee akkamittiin hojjechuu dandeessa, akkamitti businessiitti qayyarachuu danda'a, akkamitti social media irratti businessii hojjechuu danda'a kan jiru waan akkas akkasii yaadishi. Yaa, pointiin isaa isaa beektaa, garuu maaloo beektaa kan si aarsaan immoo baay'ee Nama akka aayinii sirba jaallatu jechuudha. Amma nama sirbuun fakkaatu miti gaafa akkasitti ilaaltu jedha. Ani moo baasee gidduu kanan jalqabe. Gidduu kanan jalqabe. Namicha isa abbaa dhibba furii isa dorgomaa jirtamu. Baaltaazaar. Ilaaltetta viidichatti. Dhaqi. Dhugaa rabbii jedhu. Waaqi. Takka. Goobas. Yaabata amma kana booda maakii bakka maakii foonaa dhaqu. Voota sagalee naa ta'a bakka warroonni maatii gootaa ta'an sagalee naa ta'a dhugaa rabbii. Live galchuu jechuudha. Maal goota beektaa? Nama 50n tokko ergiteeti maqaa kee waamsisu achitti comment irratti. Spam gosa jalatti. Anillee akkasuma yaade dhugaa waaqa. አጠገብህ ነኝ bro. ምንድን ነው ታዲያ? እንዲህ ማለት ተማምንብኝ ማለት ነው። እና እስኪ kana caalu tokko akkamiin akkamiin gurbaa akkamiin gurbaan alaga guddoo naan ta'e jedhisa. Isa kana caalu jecha caalu sana tokko nu jedhe. Kamittiin caalii moo? Yaa. Asii haa member ta'a asii irra keessaa dhugi. Namoonni asirratti waan gootan ከዛ post. Sanyii dhiiraa caalii sanyii gubbaa kan dur lammiin qajjeessi dibatee dhufeen arraabne gafarsaan gaddi saawwaatti lakkaa'e yeroo yeroo argatu raadiyoon ishee waa qawwiinsee akkaa'e akkam lammii keetu walii galtee diddee mana gumaa lixxalma haa jedhee afaan gottaa of kan shan ta'e dhufe. ቦስ ነሽ እኮ የምር ወራረ እኮ እንደንዴስ እግዚአብሔር Monoloogii kun lalteetaa isa YouTube irra. qaamaatiin dhufee ilaaleera malee ነች YouTube irra gadhiifameera. yaa qaamaatiin dhufee ilaaleera dhugaa baay'een si dinqisiifadhe dhugaa rabbii. Gaafa sana iyyuu eenyudha maqaan isaa bulloon galmaa mutu lammiidhu maal dhusa eenyudha maqaan isaa Yoosan. Yoosan. Ka'ee gaafa sii cabacabu nama qixxana maaliiti qofii koo yoon ka'e immoo jedheen sodaadhe man taa'e. Goota baddaa sayyoo qeerransa jadimaa guddaa akka waaqayyoo walaliin ol yaabee walaliin qixxaate hamaa kitaab leencaan bifaan wal fakkaate akka waaqa abbaasaa baddaadhaa guunnee gammoojjii baroodee boorratee garmaamee ilaala. Ani bakka ani amma jaalalli gayyoona kanaan akka mani gaafa durii akkasii bitaa. Sima olii qaadingiliitiin isheen marziidhaan ajjeeste maqaan ishee eenyudha beektaa? Adaanicha miidhaan beeku. Maaloo? Maal jedha beektaa? Kan inni amane sooreen haati warraa kan bifti ishee namaa kan garaan seexanaa yookaan Iski kan irraa sooree sooree kan jettu iski irra deebinaa jedhu. Kan inni amane sooreen haati warraa kan bifti ishee namaa kan garaan seexanaa yookaan dhiirummaan isaa kan ittiin xinnaanne yookaan qabeenyi isaa kan isheen hanqanne wayyaa ofirraa baaftee dugda susukkumtee kan itti haallatte heexoo waancaa tokkotti summii wayii naqxee dhiira jirbilaabetti xaaliyaaf baandaa waamtee olii qaadingiliin isheen galaafatte. Sorry. Sorry. የምር foon haadha kun dandeessa dhugaa. Du'aatii gootota darbaniif baay'inaan durbadha baay'inaan. Anam bakka sirnaan fagaadhu dhugaa ayikoole asii dabalamna. Immoo maqaan ishee sooree ta'uusaa. Dhugaa bakka adam dhuftee sooree cinaa dhaabadha sooree cinaa dhaabadha naa jetta dhugaa. Sooree cinaa dhaabadha naa jetta. Ani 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 soore personal አላረኩም። አታጣላኝ አታጣላኝ። Sooreen gaafa nama ከባድ ነች። Naa dirqama ka beekte. Waan ati jette koo dhugumadha beekta. Waan isheen gochaa turtedha. Dhaloota irra irratti wanta raawwatame narratti raawwachaa jiru. Ani walaloo sana walaloo kana kan barreesse ishee kanas record godha, warri record godhee gadhiistu attaas tokko. Esh. Walalichi kan Dooktar Zalaalam Abarraadha. Utuudha mata dureen isaa. Ana miti jechuudha walalicha kan qopheesse. Yookaan immoo personally sooreetiin maqaan dhahee. Jannoo jee naa jeeti. Sodaachisaa jirta. Haara lakkii naa jeeti jannoo jee. Argitan jirtu, teessoo ishee eessa ofii eessa, manneen utuu masaraa ishee eessa, iddoo isheen qubattu, eenyu faa jaallatti, eenyu kan jolbitu, eenyu faa badhaafti, eenyu kan gonoftu, utuu kan eenyuti, eenyuti dhuunfata manaa kan isheen qabne ofii jiraanna qulqulluun akka waaqa namni sabni utuu hin jedhe seenaa isaa qoratee kan waa hin gaabbitu. Dhaga'u. Namni akka utuu jeerate etuun sooriin argine ta'e. Etuun soorii kan waliin barre ta'e. Utuu utuu. Eessaa nama walaloo tokko dhugaa waaqa. Akka akkuma mataa godha walaloo abbii koo barreessite kan Zalaalam Abarraati. Innaa ani gaafa walaloo walaleessu keessa kootiitti na arganii walaloo kun. Sooretti soora uumaa. Ilillii daawwatanii hin quufne. Maal godhe mana bilaa coolobdee. Bakka. Isa durii beektaa, walaloo walaleessaa mucaan kaleessaa gurranaa ergisaa naan jetti gaazii godhattee ምናምን. የምር በቃ ነማ እኔና አንቺ በቃ እንገናኛለን። እሺ Ani immoo bakka durba power qabu kana nan jaalladha beektaa. Kan eenyu? Sooretti. Kan kooyyuu jira, Oromoo keessaa isa hidda isaa kan ta'e maqaan. Eenyudha? Ani koo maqaan koo maqaa safaratti namni maqaan koo mana barnootaa kan biraadha jemmar. Karaan naggan hin dubbaddu malee. Why not in heaven though? Yaa, hin dubbaddu. Dubbadhu, dubbadhu. Dirqama maqaan dhufe. Tolasaa. Maal inni tola anti tola ani tola ani tola saawwanni biloo ko. Galataa. Tola isaa. Tola ani waan maqaa akkasii hiriyoota tokkotu qaba malee ani maqaa akkasii hin qabu. Maqaan akkasii badaa biyya keenya. Yaa, maqaa warra gowwaa jedhaman Habtaamuu fa'a dhageessite, Habtaamuu. Leencoo. Leencoo. Leencoo beektaa bannaati. Leencaa moo leencoo? Isa biyya keenya. Liyoodha maqaan kun. Kan kee leencoodha? Liyoo, Liyoo. Isuma Gaashibee namicha isa maqaan isaa isa abbaa Gofrii. Baltaazar. You love my videos. Ni laalle yaadi የምር ግን I swear to God. የምር jedhe. Waaqi na laata Kiristoos. Biloo አንቺ ውስጥ ብሎ ተወልጃለሁ ከሶሉና Leencoodha. Yeroo tokko akkasuma leencoodha. Ay, by the way, she's lying. Naam na type. Garuu kan gosi na ajaa'ibu. By the way, akka biyya sanaatti maqaan koo tokkodha. Edan Buqqi. ችግር rakkina hin qabu. Ay, Edenummaa akkamitti waan jira malee. Jira malee. Edan hoo? Hin jiru. Baachii isin irra barattan yoo iberlee baachii kan biraa keessa numa jiraata. No. Daataa nan funaana maqaa kun. የምር baachii kan biraa keessa numa jira. Maqaan isaa akkamitti dubbifamaa? Baal. ባልታዛር እንደዛ ነው መሰለኝ። Everyone loves my Jesus. እና manuma keessa jirta? Maite? Manuma keessa jirta har'aan jedhu. Ofii zooruu hin jettu. Akkas yeroo argadhu mana oolu. Okay. ባልታዛር አበባ ሰጠኝ። ለሄዱ ስጣት። ሄዱ ላዱ ani ወይ dhiiradha gurbaa አንተ maali yaali? Hidhame mini? Inni dhabne waan fedhiitiin abbaan fee jala waan inni jedhenne maalti hidhama? Baay'ee mammaku. Jaakte. Qoy naguma keetitti haadha eebbisa. Baaltaazarii. Sinii galchuu rijo. Addi Baaltaazar sinii galchuu ergadhu gastii Baaltaazar. Siin galcha. Ergadhu siin galcha. Gara ishiif kenne waanuma yaadni ishee goote osuma laalee maal qaba. Isheen silaa mara. Can you speak English? Yeah, man. Send guest request. Yeah, man. እንግሊዝኛ perfect ነው መሰለኝ። Maaf akka ta'e wallaalee bakka. Waaqeffadhu dhugaa rabbii sirba kun. የምሬን ነው። Ay, Sirba የምር akka hin ta'u. Bana. Kana faastaa agarsiisa. Kana gaan biyya jiru nan hojjette beektaa? Maaliif gaasa ishii hojjetaa kompiitara ምናምን stylish waan hojjenne hin qabu biyyatti. Birriima sanaatiin waan ni godha. Kaffaltii isa ምናምን ምናምን bakka maalas jedhama. Bu'aa bayii baay'ee amma bakka wayi social media waan hundumaa jechuun waan hin beekne qabu bakka social media ምናምን. Wayi waan hundumaa kamtu ገንዘብ akkamitti akkamii gootu website irra amma website irra amma ገንዘብni xuruun kan hojjetamu website dha. Qaata amma qaata website irra hojjechaa ture ijatti yoo xiqqaate doolaara 400 500 meeqa goota website irra amma gadi bu'aa illee waan isaa. Obsiin darba. Darbeera already. Wanti hin dabarre maaltu jira? እና ፈታ በቃ ሄዱ ቡና I love you so much. እሺ ባይ ትያለሽ። Wanta barargin. I hope so. Invite qoyyoo amma jirti invite godheera yoo galtite jechuudha. Sa'aatii አንተ 10 ta'uuf sa'aatiin innaa lilla.